العالي لهم بقلوبنا حب تسامى وتقدير يزيد مع الليالي وتقدير يزيد مع الليالي. شباب الخير عشاق المعالي بناة المجد أشبال الرجال لهم بقلوبنا حب تسامى وتقدير يزيد مع الليالي. شباب الخير عشاق المعالي بناة المجد أشبال الرجال لهم بقلوبنا. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوتوت تي في إسلاما كجلو المنما خنين بهاري في براتي سنين داوتن هندي خيسنوتن سجنتا درجوتاتي سجنتان درجوتا أكما بكم تربانيتي قويا توكو sa'aa tanarraa eegaluudhaan tan isiniif dhiyaattu yommuu taatu, sagantaa tana keessatti dargaggoonni islaamaa akkam fakkaachuu qaban, dargaggoo jechuun maali, rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dargaggoota qur'aana keessatti akkamitti isaan dubbate, akkasuma rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam dargaggootaaf iddoo akkamii kennuu turan waan jetturraa jalqabarraa kaasnee kutaalee hedduu keessatti sagantaa tana keessatti waa'ee dargaggootaatirraa mari'achaa turre. Arrammoo yoo rabbii keenyaan taate yeroo fi dargaggummaa waan jedhu mata duree qabannee dhufne. Akkuma yeroo hedduutitti gaa sagantaan tun dur dargaggootaan beekamti. Arrammoo keessummaa kabajaatti qabannee sagantaa tanarratti isiniin dabaalle. Keessummaan teenya tan guyyaa arraa sagantaa tana jalqabarraa eegaluudhaan nu wajjin gaggeessitu sheekha keenya Sheekh Muhammad Sheekh Ahmad yookiin Sheekh Muniir jedhamanii isaan gaa akkuma beekamu TV Islaamaatitti Riyaad irraa taa'uudhaan sagantaalee adda addaa isiniif dabarsaa turan. Arrammoo rabbiin nuun fadhee qaamaan sheekni keenya nu bira dhufe. Isaan qofaa miti, ustaaza keenya Ustaaz Naasiris sagantaa tana nu wajjin turtii gaarii keessatti taasisan. Mee jalqaba garuma sheeka keenyaatiin isin dabarsaa. Sheeka, baga nagayaan gaa uummata halaalarraa iskiriina keessaan si daawwachaa ture. Dhuftanii istiidiyoo tanallee ziyaartanii qaamaan wal arkine isiniin jenna. Daawwattoota keenya salaamtaa fuudha. Jazaakumullahu khayran. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kana bira jiranii fi ka maskootii kana nu dhageeffachaa jiranillee bakka jiranitti salaamni islaamaa isaan haa dhaqqabu. Obboleeyyan keenya haqiiqatan ka asirratti qooda irraa fudhachaa turre, wal argaa turre, jaalala rabbiitiif rabboomaaf walii qabnu walii dabarsaa turre. Yeroo sanillee yeroo tokko tokko waan jedhe jira. Yoo rabbi fedhe isin ziyaara jechuu hin dhiifne, rabbiin fedhii ofiitiin dandeettii ofiitiin ammoo har'a gartanii isin qaamaan asitti argamuun kiyya baay'ee na gammachiisa. Duuba asbaaba rabbiin laaffisee yeroo ammaa kanatti haqiiqatan wanni argame kun uquula namaattu argamsiise. Waan uquulli namaa argamsiifte kan namni itti fayyadamuun barbaachisu namni mu'mina caalaan jiru. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam الحكمة ضالة المؤمن فهو أولى بها من حيث وجدها جدا. حكمة را وان أرقم يكون شفتو ساني رسول صلى الله عليه وسلم ويرو إساني أرقم شفت فيدمني وان أما جرو تكنولوجي أما جرو كن أسو زمان رسول جراتي رسول تكويون إسان اتفيدمني وان إسان أكيد سجو رسول را وان باي تجرا كان أفدو إسن الليني وانا كنا كان ديه ستني namni har'a gartanii isin waan ilma namaatiif bu'aan qabne waan duniyaa tana bichaatti itti fayyadamuuf yookaan ammoo duniyaa tanattu ilma namaa miidhuufu waan baay'ee qopheessee sagantaa garaagaraa ka ilma namaa karaarraa baasu, ka shabaaba jallisu, ka shabaaba gartanii isin hayaata isaanii dammaru kana maratti hojjetamaa. Kun ammoo barnaamija shabaabaa jettanii baaftanii haqiiqatan shabaabaa waan barbaachisu yeroo ammaa kanatti, yeroo jajjaba amma keessa jirru kanatti shabaabaa sagantaa akkanaa qopheessuun haalaan barbaachisaadha. Jazaakumullahu khayran. Nulleen waan dandeenyeen asitti mul'annee qooda irraa fudhannaa yoo na eegaaf inshaallah. Sagantaa shabaabaa kana ani fedhii qaba. Ani ufillee jaarsatti illee ufin lakkaa'u. Shabaabumaaf jaarsatti uf lakkaa'a. Inshaallah biidhnillaahi gammachuudha, alhamdulillah. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Ammallee Baga irra deebine baga qaamaan nu keessatti argamtan isiniin jenna galatooma. Itti aansuudhaan ustaaza keenya Naasirratti illee salaamtaa fuudhi inshaallah osoo sagantatti hin seenne. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. قالني ربي سبحانه وتعالى خان نبلشي نجان أولشاجرو أكسمتي وريرا في غاغا أما حواسا قوتو الدنيا خيسا ديما جرو خنا كورونا فيروس نمني قرتي فتا جرو خنا ربي سبحانه وتعالى نورها كابو ربي خلقكم ستيسنو حافي سجلا دعوتو تخينيا خان fagoo fi dhihoo jirtan kabajamoo jaalatamoo hordoftoota TV Islaamaa hundi keessanuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jechaadha. Akkasumatti TVn Islaamaatillee sagantaa kana hifadhee osoo hin jenne yeroo marsaa taraa 16ffaatiif kutaa 16ffaa dargaggummaa irratti gartee xiyyeeffatee sagantaa dargaggummaa irratti waan adda addaatiin arrallee nu afeeruu keessaniif ibsaa dhugarraa Shamsuddiin akkasumatti Abbaawwal akkasumatti gartee kaameraamaanota warra mana duuba jiru hundaahu hundi keessanuu galatooma isin jenna. Mashallah jazakumullahu khairan galatooma egaa daawwattoota keenya jalqaba irratti egaa keessummaan teenya ta guyyaa har'aa sagantaa nu wajjin gaggeessitu salaamtaa isin fuudhanii jiranii suduudubaan gara qophii guyyaa har'aa qabannetti isin dabarsin akkumaan jalqaba irratti kaasuuf yaale guyyaa har'aa mata dureen irraa wal mari'annu yeroo fi dargaggummaa waan jedhurraayi. Inshallah bal'inaan waan dargaggootaa fi yerootti fuullaatu waliin keessa laalla. Mee sheekha keenya jalqaba irratti gaafiin isin gaafadhu waqtiin tun yeroon rabbiin subhaanahu wa ta'ala namaaf kenne islaamummaa keessatti qiimaa hedduu qabdi yeroon tuni mee qiimaa yeroon qabdurraa xiqqoo keessa nuu baha jazaakumullahu khayran. Jazaakumullahu khayran. Haqiiqatan mawduu'ni kun waan baay'ee barbaachisa. Haa ta'u ilma namaatiif wanni yeroo caalaa qaalii hin jiru. أغلى شيء في حياة المسلم وفي حياة المؤمن هو الوقت. واني وقتي رغالي هنجرتو. كناف قرتني سني رسول صلى الله عليه وسلم جبي سني دبتني وقتيني نمني وان مراد أبو هندنده دقيقان تكيونا مجلاتر تديب فتشوني نانجو. عمري نما إلا كاوما واني نمر تريسوني قرتني سني يتبو أنبو فتني deebisuu hin danda'an waqtiin duubatti deebi'uu hin dandeettu. Kanaaf ilmi namaa yoo fayyaa dhabe fakkeenyaaf yoo fayyaa dhabe namni tokko dhukkuba kanarraa hin fayyitaa waan qabeenya qabdu kulli cufa baase yoo jedhaniin hin baasawa. Wanni inni baasuuf yeroo gabaabduu duniyaa irratti jiraachuuf qabeenya ofii kulli hin geegessa yeroo gabaabduu jiraachuuf. Yeroon hagas akka ilaalcha namaatti illee hagas jajjaba rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan isaan jedhan keessa faraagaka qabla shughulika jedhan. Faraagaka qabla shughulikaani dubbii jajjaba ammallee mu'minni namni rabbitti amane yeroon inni rabbi biratti milkaa'uu fi yookaan hongoon wanni inni qabu carraan yeroo duniyaa irratti jiraatu kana qofa. Yeroon duniyaa irratti ilmi namaa jiraatu kun aakhiraatti jannata argachuuf milkaa'uuf rabbii wajjin wanni namni hisaaba wal godhu yeroo duniyaa irraa qabu kana bichaadha. Yeroon kun duuba mu'mina biratti qaaliidha baay'ee qaaliidha. Yaani tasbiiha tokkocha jechuun miizaana inni qabu hin beekama. Kanaaf duuba yeroon akkaataan itti islaamummaan laaltu akkaataan itti diinni islaamaa laalu akkaataan itti rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo irraa haasawan haalaan jajjaba. Kanaaf yeroon haqiiqatan akka ilaalcha islaamaatti wanni yeroo irra muhimmii hayaata mu'minaa keessatti hin jirtu hin jirtu wanni yeroo irra muhimmii. Jazaakumullahu khairan barakallahu fiik. Mee Ustaaz Naasir itti nu dabalaati qabxii sheekni kaasan tanarratti وإرتي إلى إن شاء الله تشينغا في لما فاتت دبر جزاكم الله. نعم أكما جانيتي شاني بارك الله فيه لقمتي وقتي يجون وان قدرة إذا ونمان الدنيا تنرى أبته وقتي الآن وقتي الآن قيان خن نرتي قرتي هالرقمة ونين تي أما دلينتون هالرقة. Wannummaan guddaan rabbiin nu hisaabu taa'u tokko guddaan waqtiidha. Waqtii nuti keessa jirru kana waqtii itti dhufnu waqtii dabarsine jechuudha. Saniif jecha rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratu tawbaa keessa maal jedha? Inna ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabillah يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة. جاء ربي سبحانه وتعالى أكسوم سأل نعم إن عدة الشهور جاء ربي سبحانه وتعالى جيونا جيوتن يعني باتيون ربي برتي لكوسان بكم توتاتي خل ألا ما جاء ربي سبحانه وتعالى 12 شهرا في كتاب الله قرآن ربي سبحانه وتعالى لوح المحفوظ دبتي قرآن خيسة اللي خنو إبسميتشو خيسة ما باتي رجبا خيسة جرة باتي رمضان فما خنو جئتكو في جنان نوافي جناو متيو وياخد ألم في جرا خنافو وقتين هدو قدو تانانو أمت الرا أمتتي رمضان را رمضان رسول صلى الله عليه وسلم يعني عمر الرا إلى عمرتي صلاة الرا صلاة جدتي نمني دلي قدو تاكستي ميجر سين يعني سنة يودا لقوباتي دلي تكو وقتي خنا جدتي ربي سبحانه وتعالى نما فعل ما جاء وقتي جمعة خيتي جرما وقتي برباچستو تاتي جرا نمني أكن هن دقتمنف إفن دينف وربي وقتي تكاجر جمعة خيس رسول صلى الله عليه وسلم خربين خيستنا ما واك إيبلو مالف ننخون لكي وقتي سن جيسي جرتي تكادبرتي جرتي جيتو من كان هنتيني وقتي تنهون در ربي كيادته جتشو مؤمنة فكما شيني جي وقتين إسلام ما خيستي بكا قداك أبدي بكا قداك أبانن وربي القرآن خيستي اللي تخاختي والعصر إن الإنسان لفي خسر جين ربي نتخاختي خنو يرو واري بودا أسري سنتي وقتي سنتي خاخد ربي سبحانه وتعالى خخون خمار سيكرسيسا ربي برتي يرون تينيتون ألفنا في قدا أك قبتو ربي برتي سبحانه وتعالى وان قدا وقتي خنا يوتي فيدمني وان قدا ربي برتي قلنا خين يوني في خسارة نمني يوخفي وقتي دان خفا ما لم وصلني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث تقو خريف أفان رتي سنين رفيتوري نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس نعمة لما كأنني لما تا إلمنا ما خيستي دقاتنا تقرتي ننيك أنني إسي قيمة إسي ولا لخيسة تك وقتي راجع وقتي وقتي أبو تانا نني اتفايدة مود أبي وان إنتان دبرسون أكسمتي فيا ربي سيخان نتنا ما ونلا كورونا فيروس تي نما صدمي ميك أدو أمريكا من أمريكا خيسة نما صدمي ويتوك أبا منسا أمين دو إنسا على كل حين بيخو دي توكو جاي دراني نعم عموما نخوني وقتي قمنا واحد دوك قمنا جاني يا ترن لكن مو خيستي دقمني جر نتي نتو ما تانين أنا أفوش الإسلام خيستي وقتي نيرو قد بك قد قبدي يو نمني خوفي وقتي خيستي خوفا بزنس أني سوف رتي برومستي سوف رتي نمني بكتي فشل قدان وقتي ده يوم الكاوس نمني وقتي مو الكاو نعم جزاك الله بارك أكما علي بن طالب عمر تجي الوقت كالسيف جبر وقت انتون أكا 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 يو وي مرتشو برباد سيف مرتي سي مرتي يو وي مرتشو بين مو سي مرتي إيسي سي مرتي جزاكم الله الوقت كالسيف سن جزاكم الله خيرا وان ببريد دو خاصة شيخ خينيا في أستاذ ناصر دو غلطوما ميغا إيغا أهميومان برباتشي ثم وقت إسلام خيستي صدركا هنغنا قباتي بودرتي قبطيلي درغغوتا في وقتي ولتي هدان هدو تسينا وقتي ربي نوخنتنا شيخ وقتي بريدو ربي نوخن فدو ربي اما تقدن نجراچيسا اما سدم نجراچيسا هنغ نوخنتنا بوا إرابو فچو دبون اسلام ما خيستي همينيا اكمي قبطي وقتي تينيتنا اكنمتي فراغ ربي نوخن خنا مع لياني رفتون خيسافو درغغوني همينيا اكمي قبطي وقتي تنفيدمو دبون حقيقة وقتين أكو أما جلك برت جنة كنا جران علمي نما كبو وقتي ده وقتي كنا وان باي سير كاسامة جرور اللي في نمنا وقتي كنا تهجمة آخران اللي فون نأتي فيدمتو Waqtii rabbiin si kenne haga duniyaa jirtu kana gaafa duniyaa tanarraa deemteen booda hasanaa takka dalagachuu hin dandeettu. Hasanaan takka duniyaa tanarraa namni gartanii isin ruuhin namaa jasada faara naaniin wanni dalagatan hin jiru. Kanaaf waqtiin haqiiqatan أغلى شيء في حياة المؤمن الوقت. الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك جدا. الوقت كالسيف يجو وقتين yoo ati isirraa hin fayyadamin isatu sirraa fayyadamaa jechuudha waqtiitti. Waqtii wanni mu'minni gartanii isin khasaaraa wanni rabbiin gisee yeroo hedduu dubbatuufi ulaa'ika alladhiina khasiruu anfusahum jechuuni namni rabbiin kasaara isaan jedhu suni nama waqtii isaatti hin fayyadamin. Waqtiin wanni rabbiin gartanii isin yeroo nuu kenneef wanni nu irraa hassaba wanni nu irraa rabbiin irratti hisaaba nu godhu waqtii keenya kana waan rabbiin jaalatutti fixuudha. Waan rabbiin jaalatuun dalaguudha. Rabbi wanni nu kalaqee fi ibaadaadha. Kanaaf rabbiin subhaana wa ta'ala addaan qoodee akka nuti qiimaa waqtii beeynuuf salaata illee wayita itti godhee namni gartanii isin qiimaa waqtii haa beekuufi rabbi ofiillee namichi liqaa haa godhuufi. Kanaaf waqtiin haqiiqatan akkaataan maan itti ibsanuu nama dhiba. Maaliif beektu isin ilmi namaa rabbii wajjin hisaaba qaba. Wanni inni dalagu cuftinuu hin galmoyti. Afaan isaarraa wanni bahu takkitti wanni maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid jedha rabbiin. Kanaaf mu'minni yeroo isaa kana nafasa isa keessa bahu kana cufaayyuu waqtii ofiitti fayyadame khayrii dabarfachuu isa barbaachisa. Ilmi namaa gartanii isin akhiraa miti tarabbiitii miti duniyaatu namni duniyaa tanarratti ofillee bu'aa buuse ilma namaallee bu'aa buuse nama wayitiitti fayyadame nama wayitii isaa karooraan deemsifate nama wayitii isaa gartanii isin barnaamija itti godhe waqtii isaa kana qoode bichaatu duniyaa tanarratti haaluma duniyaattu warri ammoo waan nu arginu kana cufaa argamsiise warra yeroo isa ofitti fayyadame namni yeroo ofitti hin fayyadamin ofillee bu'aan buusu diinii ofillee bu'aan buusu ilma namaallee bu'aan buusu. Haqiiqatan amma waan arginu kana waan amma itti fayyadamu jiru kana warri mul'ise nama yeroon isaanii sa'a takka ittiin dabarsin hayaata isaa keessatti. Waan amma ilmi namaa itti fixu waan gara garaa gartanii isin ka shaashaa televizyiinaa irratti ilaalee yeroo ofii dabarsan kana ilaalan ummanni kun ummannummaa waan kana hin taaje godhe yeroo isaan ittiin dabarsan waan san akka maallaqaatiif maaliif itti fayyadaman malee isaanii yeroo isaanii waan san itti dabarsanii hin beekan. Kanaaf duuba eega namni duniyaa tanarratti bu'aa buufatu bu'aan duniyaa tanaa yoo wanni inni argamu waqtii tahe nuti ammoo gartanii namni rabbii wanni nu uumeef hadafa qabna duniyaa tanarratti haqiiqatan nuti akkanaan rabbiin afahasibtum annamaa khalaqnaakum abathan wa annakum ilaynaa laa turja'uun rabbiin taphaaf nu uumne namni rabbiin taphaaf hin uumin ka waan san beeku suni yeroo gartanii isin shabaaballeef nafsi namaalleef mu'minalleef gartanii isin wanni waqtiirra gaaliin jirtu wanni namni waqtiirra wajjii dhaamulleen hin jirtu waqtiin nama dayya'amnaaniin hayaanni namaatu gartanii isin dayya'ame jechuudha. Waqtiin namaa bannaan waqtiin namaa bilaashatti namarra tarraaniin wanni namni waan biraa hin deeffataa wanni namni deeffachuu hin dandeenye waqtii. Waqtii maashaallah jazaakumullahu khayran akkuma amma kaastan gaa sheekha waqtii tana sa'aa amma keessa jirru tana amma isin tarraan sa'aan tun qiyaamu sa'aa malee if boodan deebitu jechuudha. Kanaaf waqtii amma keessa jirru tana waan rabbiin jaalatuun waan rabbi gammachiisaa waan jiruu fi jireenya keenyaaf bu'aa qabaan buufachuu qabnaadha. Waqtii tana immoo yoogaa haala malee itti fayyadamnee isii tana dayyaane rabbiin guyyaa qiyaamaa irraa nu gaafata. Akkuma rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa qulqulluu keessa jaanitti لن يتحرك قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 40 جان. أفران سن كيسا ربين عن عمره سنقا ما عن عمره تن وقت تي nu qaceelchitiin fakkaatti ustaan Naasir mee waan sheekni tuttuqee jira amma yeroo itti fayyadamuu dhabuu miidhaa dargaggoota irratti qabdu amma rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaa gabrichi tokko fuula rabbii isaa dura dhaabbatee hanga waa afur irraa gaafatamutti miilli isaa komeen isaa karaa tokkoon sossootuu jedhan. San keessaa umrii rabbiin nu kenne tana umriin tun waqtii rabbiin nu kenne irraa tanaaf umrii rabbiin nu kenne tana fayyadamuu dhabuun miidhaa isiin dargaggoota irra qabdu mee akka dargaggeessaa tokkotti if booda deebitee insha Allah qabxii sheekni irra kutanirra nu yayyaadachiistan jazaakumullah. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيخني قالتهم ما سنلين شيني وانا هذا كيسان كمان يدو خانة تريفو Khasaaraa Rabbiin Quraana keessatti khasiruu anfusahum jedhu san namni tokko gizee wanni inni hongaaween lubbuu isaa wanni itti hongeessee uummata illee hongeesseen guddoon takka ta sheenii jaan ta aayata na yaadachiisan aayata suuratul munaafiqiin gama dhumaa قال ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. جئمتي قبرتي ربي تكو osoo yaa Rabbi gaafa gartee sakraan itti dhufee namni du'uu deemu takka eega du'ee booda wanni namni sheene guddaan tokko osoo waqtii Rabbiin naa dabaleedha duuba. Waanuma xiqqoo takka. Waanuma xiqqoo takka ila ajalin qariibin qaxaroo xiqqoo takka osoo Rabbiin itti naa dabale takka naa kanne laalama waqtii dabartee san itti fayyadamuu dhaburraa khasaaraa isin qabdurraa namni tokko gizee du'e wanni guddaan inni sheena yoo jiraate waqtiin osoo isaa dabalamte takka waqtii amma dura qabu san osoo sadaqate osoo salaate maal jedhama laa wanni guddaan ikhlate aboo osuma waqtiin yaa Rabbi naa yaa Rabbi jaabar lawlaa sila osoo naa kennite jeebar if duuba na tursiiste waqtii gabaabduu takka qaaxaroo tana xiqqashoo xiqqashuma jeebar sanuula fa'asaddaqa silaa wahiin gumaacha nin kennadha maal amma haganwattuu bu'aan osoo addunyaarra jiranii sadaqatanii Rabbi isa beeyse jechuudha. نين صلاة جنة بر فأصدق جي نين صومن جن صدق أران جلك بشيخ هذه عبرة لأولي الأبصار. خناف أمة الإسلام قاف جرتن إسلام من وقتها إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صلاة نخينيا يرورتي هندويته صومن نخينيا يرورتي هنداوي عبادان الرجودان إسي وقتي كبتي صلاة زوري فجر أكن ولا فقي صلاة زوري تن فجر صلاة يجون دو وقت معينة وقتي بكمتو ربي سبحانه وتعالى سرنا تقولي خرائط نقولي يروت نقولي حج يرو كبتي رمضان يرو كبا صلاني فجري في سومني ليلة القدر يرو قبدي تحروا يعني رسول صلى الله عليه وسلم بربادا جيبر ليلة القدر تنا خرنم رمضان خيسة بربادا جي رسول صلى الله عليه وسلم خنافو يوفو لتيلالتي إسلام ما خيستي موسمني يعني سيزنا جنة بيانتي سيزنا تقرى باتو سيزنا عبادة بردفتا سيزنا تقرى باتو أما حديث حتى شعبانا ولك خلشنا فاسا تربي سبحانه وتعالى خيستنا ما أررم هل كان تكوجرا خربي نما قرتي هستي ولتنجوني خولين جبيني خب رحيم ما هم مدين خجرتي أمس شركي هنكابان يا ربي سبحانه وتعالى خيستنا ما أرى مجراجا خنافو كن هندن ويرولتي دا إسلام ما انتنيا وني إسين هندويتين وني إسين ردابتو قيامان وقت الردابت دلوني خيني وقت الرتلفة وني هندن ربي بأجل مسمى قاطروا ربي مكانه لينو خايجو خناف أمة الإسلام أكما أستاذ إبسان حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الشيء لا تزال قدم عبدي يوم القيامة حتى يسأل عن أربع وعن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسب وفيما أنفق. يا رسول صلى الله عليه وسلم حديث عن إمام البالي صحيح جين وعن علمه ماذا عمل به رسول صلى الله عليه وسلم وأفرن ربي سبحانه وتعالى الراسي قافتو مالي هربتي قبرتش ربي بكر أبتر هنس الصوت وياك يا ما قبرتش ربي هقوف لربي دور أبتو وأفرنتنا إيجا سكرين قدامي تكا إيجا قرتي قلقالمي إيجا قرطمي إيجا دبيتنا خيسا به بودا وان برتي دبرة مالف ونمان جريني إساتو غا أفرنتنا خيسا هين باتو وعن عمره فيما أفنى رسول صلى الله عليه وسلم dureen gaafii dura Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabricha isaa gaafachuu taa'u guyyaa dhalateerraa haga gartee qabrii seenutti namni tokko maal hojjete osoo na gabbaruutii jiraate moo osoo gartee doolaaraa fi fedhii isaatii fi addunyaa gabbaruu addunyaa tana keessa jiraate gaafiidha. Yoo gaafii tana jalaa bahe bahuu bahuu baatuu gaafiin lammada ta rasuulli sallallahu alaihi wasallam maqaa dhahee osoo umriin jirtu عمري خيس أصفوهني استثناء قدني دبتن وعن شبابه فيما أبلاه درجة ما إساتنا هو مال رتك الجيس يو فيجي خبافته دندو يو نينك أبجي خكابو دندو يو إنك أبسجي خم بيس يرو أتسلا وهبتو داف وبرتشو داف فولو داف هجنو داف Waanuma hunda keessattu yoo leenjifamte geessa namaa geessee ati gartee waan godhuu barbaaddu hunda akka barbaaddu sanitti galata rabbiitiin rahmata rabbiitiin qananii rabbiitiin godhuu dandeessu tana yeroo dargaggummaa tana rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee namni tokko ammaas guyyaa qiyaamaa shaabun yani nasha'a fi cibaadatillah wa huwa fi maal jee barra taxta dhilli arshi sab'atu yudhilluhum allahu fi dhilli yawma laa dhilla illaa dhilluh. Dargaggummaan teetun sadarkaa qabaachuu keessa jechuudha. Waqtii dargaggummaan tuni rabbii biratti muhimmii tahuu keessa maaliif ulamaallee maal jetti hatta barumsi nu bara al-ilmu fi sigari kan-naqshi ala al-hijari aw fi al-hijar ala al-hajar jaan jechuudha. Barumsi gaafa ijoollummaadha gaafa gartee namni xiqqeenyaan barachuu kun akka gartee muka tokko takka dhahaa tokko qorame irratti qoranii irratti waa barreessan. Amma fakkeenyaaf dhahaan tokko yoo qorame bara gizee qoramu wanni haqoon jiru waan san achuma irra teesse. Akkamiin fassarta isin bakka sana? Akkasuma qoramuu jaamame afaan Oromootti. Barreessu barruma asirra barreessan kana dhagaa irratti yoo barreessan hin baddu. Hin baddu. Ni turti. So sammuun gaafa gartee namni ijoollummaa kun gaafa dardarummaa kun akkana jechuudhaanis daawwattoota keenya namni guddinatti isaan barate jechuudhaan miti. Uummanni irra guddaan aktharu sahaaba irra guddaan isaanii guddina keessa waa baratan. Yaani qur'aana kana rasuulli sallallahu alaihi wasallam mataan isaaniitu waggaa 40 gaafa gahan wahyiin itti jalqabde duwwa. Kanaaf uummata keenya shabaabummaan teenya tun irraa gaafatamuu teenya. Shabaabummaan tiyya jee akka fedhe godhuu hin danda'u shaara islaamaa keessatti. Irraa hin gaafatama. Umriin qabu tana, humnaan qabu kana, qarummaan qabu kana, fayyaan qabu kana, bareedumminaan qabu kana, dandeettiin qabu kana, waan qabeenya ati qabdu kun tokko qaama keetirraa ilaa qabeenya keetitti horitti keetii miti rabbiiti rabbiin irraa si gaafata amaanaadha duwwa. Baarakallahu fiik sheekaa fi ustaaz Naasir hedduu galatooma. Qabxii babbareedduu kaasneeti gaa hanga ammaa turtii wajjin taasisne yeroon yeroo boqonnaati. Boqonnaa gabaabaa baanee walitti deebinaa boqonnaa gabaabaa kanaa wajjin turtii gaarii taasisa. شباب الخير عشاق المعالي بناة المجد أشبال الرجال لهم بقلوبنا حب تسامى وتقدير يزيد مع الليالي وتقدير يزيد مع الليالي. شباب الخير عشاق المعالي بناة المجد أشبال الرجال لهم بقلوبنا حب تسامى وتقدير يزيد مع الليالي. شباب الخير عشاق المعالي بناة المجد أشبال الرجال. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa kan hanga ammaa daawwachaa jirtan sagantaa dargaggootaa tan torbaanitti guyyaa takka isinii dhiyaattu. Akkuma boqonnaa dura daawwachaa turtan mata duree yeroo fi dargaggummaa jetturraa sheekaa fi ustaaz Naasir wal duraa duubaan qabxiilee gurguddoo hedduu kaasanii irratti mareechaa turre. Boqonnaa gabaabaa baanee walitti deebine ammallee turtii hanga nu haftu keessatti akkuma boqonnaa duraa qabxiilee hedduu kaasaa wajjin turra hin fagaatinaa nu wajjin tura hanga xumuraa qophii teenyaatitti isiniin jenna. Sheekatti achi deebisa. Sheeka anamma mataa kiyyarraa isinilleen dargaggummaa keessan hin baasinaa eega jettan isin hin baasnu numaa wajjin dargaggeessatti isiniin jenna irra. Eega namni sagantaa dargaggeessaa dhufe hundi dargaggoota inshaallah. Irra hedduu ilmi namaa kun yeroo dargaggummaa jiru wahii ol kaayyata akkana jenna falee amma anilleen mataan. Amma dargaggeessaa ceheen quufnee taphadhee rahaa hedduun arkuu fadhaa yoo ibaadaas taate sheekha. Namni dargaggeessaa kun hedduu wannuma hundaa'u xiqqoomee umriin tiyya. Amma dur gaafa biyya teenya jirru soomana shawwaalaa jeheen rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam namni 30 soomanee jeheen irratti idaate akka nama waggaa guutuu soomaneeti jaansan manguddoo soomanuu ture biyya teenyatti. Maali jennaan soomana manguddootii jaaniin biyya teenyatti. Maqummaan isaatu soomana manguddoo jaaniin. Ibaadaa akkana khaasiyyaa godhee rabbi subhaanahu wa ta'ala ibaadaan tun ta dubartiiti, tun ta dhiiraati, tun ta nama guddaati, tun ta nama xiqqaati jee waan akkasitti adda baase hin qabu. Tanaaf dargaggoota umrii dargaggummaa tana keessa taa'ee osoo dargaggummaa tanarraa bu'aan buufanne xiqqoo yoo ibaadaa taates gaafaan xiqqoo Areenni kiyya kun guddatee rifeensi kunillee gurraacharraa gara adiititti achi kuteen godhaa nama jeefa akkasitti tilmaammanna yeroo dargaggummaa kana wanta namee maal irraa nu gorsitan dargaggoota akkana jiruufoo nuti umrii dullumaa san gahuu harkaa qabna moo umriin tun rabbi harka jirti akkuma ammoo ustaanni dhukkuba koronaa kaasee ture osoo nuti osoo gaafa guddanne goona jiru rabbi aafaata adda addaa fidee nama dhabamsiisuu faa mala mee dargaggoota maal gorsitan asirratti warra eega dulloomne waa goona jee ol kaayyatu hajjii fi ibaadaa fi wantoota hunda dhiifama yoon dheeresse. Bismillaahi rahmaani rahiim. Haqiiqatan xiqqashuu waa'ee yeroo ahamiyyaa yeroo sanii yeroo fi shabaabni illee walitti qaba. Dubbiin kun dubbii qajeelatti wallaalu. Amma yeroon fakkeenyaaf waytii namni waa dalagu uuma guddate san illee uuma gaafa guddaa kanallee gaafa namni bu'aa buusuu danda'u yeroo dargaggummaa kana. Fakkeenyaaf amma guyyaan har'aa kun taariikni har'aa meeqa guyyaan har'aa meeqa akka lakkoofsa 13 jiini 3 barri 2020 barruu kana namni tokko barreessuu hin danda'u guyyaa kana booda. Guyyaa kana booda kam 13 ji'a 3 2020 ganaa deebisee guyyaa kan aduun yoo dhiite barreessuu hin dandeenyu. Taree jechuun yeroon kun. Osoo biliyoona meeqa waan fedhan kafalni duubatti hin deebi'u. Kanaaf yeroon jajjaba. Wallaahi yeroon gartanii isin jajjaba. Kanaaf duuba yeroo fi shabaabni walitti hidhaa qabanii shabaabummaa kana shari'aan islaamaa rabbiin gartanii isin rasuulli sallallahu alaihi wasallam bakka guddaa kennaniif. Warra torban guyyaa qiyaamaa rabbiin gaaddisa jalatti gaaddifa jedheen sun san keessa illee hin jirani. Ammallee rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa warri ansaaraa rasuulatti dhufanii warri madiinaa dhufanii rasuula bee'aa godhanii liqaa lammataa irratti albee'atu al-uula albee'atu saaniyaa irratti gaafa san rasuulli Mus'ab ibn Umayr wajjin ergan safiira tahee namni madiinaatti rasuulli ergan Mus'ab ibn Umayr umriin isaa gaafsan dargaggeessa haala akkam dhiisee jiruu akkam dhiisee Mus'ab ibn Umayr makkatti wayitti inni qanani'aa baay'ee warra maatiin isaa abbootii qabeenyaati karaa inni bahe shittoon beekan jedha shittoo inni godhatu nu urgaawa haati akka biraatti isa guddifte duniyaa san cufa dhiisee diiniif of kennee yeroo ofii diinitti fittee gaafa inni gazwaa Uhuditti istishaada ta'u gartanii isin huccuun isaan kafanan yoo mataatti butan miila mul'ata yoo miilatti butan mataa mul'ata rasuulli sallallahu alaihi wasallam gara mataatti buta akkasitti qabra durummaa san cufa islaamummaaf gadhiise gaafa gazwaa rasuulli aakhira hayaata isaanii hayaata duniyaa irraa deeman sani jeeshi Usaamaa ka jedhamu Usaamaa ibnu Zayd hibbu rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam umriin isaa waggaa 18 isaa waggaa 18 rabbi dura itti gaafatamaa waraanaa godhanii waraana san keessa Abubakartu jira Umartu jira kibaarri sahaaba ahlul badri ahlul uhud cutura san keessa ka jiran rasuulli sallallahu alaihi wasallam Usaamaa ibnu Zayd itti gaafatamaa godhanii namni jeeshii san maraan salaatu Usaamaa ibnu Zayd. Dargaggummaa yeroo isaatiin fayyadame ta'uu agarsiisa. Dargaggeessi bakka qabaa jechuu rasuulli sallallahu alaihi wasallam hagas itti yaadan duuba. Kanaaf duuba namni gartanii isin jiruu ofii kana deebisuu hin danda'u. Warri afkaara hamaa duniyaa ta'an irratti bal'isuu barbaadu shuyuuciyyaan warri shuyuucii warri shii'aa warruma biraallee haa ta'u otoo barmoota guddaa shahadaa gurguddoo doktorummaa maal maalii qabani namni isaan barsiisuu barbaadan nama guddaa miti dargaggeessa. In beekan jijjiirama duniyaa tana irratti namni fidu akka dargaggeessa ta'e waan beekaniif biyya Suudaanitti akkasidha namni biyya shuu'ii deemee Ittihaadul Suufeetti waa barate yoo galu jaami'aan qaraasisu sanuu hin qaraasisu ibtidaa'ii qaraasisa. Achi keessatti garsii godhuuf gartanii wannoo godhuuf namnummaa waa jijjiiruu danda'u dargaggeessa dargaggeessi gartanii isin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diinii islaamaa keessatti waan tokkoyyuu haraama hin goone waan ilmi namaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa aslan nuuf uume duniyaa tana nuuf uume wasakhara lakum maa fi samaawaati wa maa fi al-ard hadiisa gariillee sihaa madaa sihaa isaan hin beeku malee rabbiin hadiisa qudsii keessatti khalaqtukum min ajli وخلقت الأشياء من أجلكم هم أومي ربي نوف أومي اتفيدما نونجد لكن ربي سبحانه وتعالى كرا اتفيدمنون كرا اتفيدمنون كرورا نوكاي وأن ربي كرورا كسيسا نوكاي في الممنماتي حال ربي اتفيدما جل يو فيدمن جيران يو شبابني yeroo keenyatti hin fayyadamnaa dargaggummaa kiyyatti hin fayyadamaa jedhu shari'aan islaamaan dhoorgin soomuun isan dhoorgu salaatuun isan dhoorgu dubartii gaarii bareeda fuudhee laaluun isan dhoorgu olomaa'iin akka itti fakkeessan karaa rabbiin jedhee waa fayyadamuu fi karaa rabbii irraa bahanii waa fayyadamuun garaagarummaan isii benziila makiinaatti yoo buufte yoo akka sinaa'aan masnaa'ni makiinaa san hojjeteen benziila bakka saniin itti buufte leetira 25 itti buuftee itti qadaadde ijoollee ta'e makiinaa kana fe'attee maatii kee fe'attee bakka gammachuu bakka bashannanaa bakka meeqa si geessa benziilli 25 sun yoo bakka san irraa qabdee bakki inni tolfamee benziilli sun bakka san irraa naqxee benziila san litira 2 makiinaa ta'e tanatti buuftee kibiriituma tokko itti honnoo goote benziiluma san wayita makiinaa oofullee akkuma amma gubate kanatti gubatee oofa makiinaa. Hayaata ilma namaa keessatti rabbiin akkas jedhe malee waan tokkoyyuu haraaman goone ilma namaa irratti shahawaanni duniyaa tanarra jiru maraayyuu rabbiin mu'minaa fi dargaggeessallee irraa haraaman goone. Laakiin dargaggeessa bakka kennee fi jijjiirama duniyaa tanarratti namni argamsiisu haqiiqatan dargaggeessa dargaggummaan islaamaa keessatti kanaaf rabbiin sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma laa dhilla illaa dhilluhu obboleessi keenya jedhe san keessa shaabbun wa shaabbun nasha'a fi cibaadatillahi. أما الليل ورجل قلبه معلق بالمساجد كيس اللي شاب ينجرا عبادة الله خنا داوتو فينا فكمينا شاب نشأ في أصلا يو تدرك قمة كانت وان كانت فيدمين هي كحديثة كانت يوم فيدمين أكبر ترى فيدمون كوني خاصة شبابات يو شباب أم كانت فيدم قلبي إنسان مسجد تلاتة مسجد تلاتة كباتني إنه تفيدم هدف نكون إنسان بتشافي إيه كان في أكمله بوليس كان يجد أما اللي الحفظ في الصغر كالنقش على الحجر جتوني تكتنوا ما تمزاري يرتكنا كبتم اللي أني أما يتتكلنا يرو عمرين كي وجا جها وجا تربة وجا سديتي وحفظ الله أكبر أبان كنا نحفظ يسني ما شاء الله والنسون حق أمات تنجر حق أمات قافز أن هيك يسيتون بيكوني أما يجوا كره إيه جامعة إسلامية ديمي مال مال جسوني أكا والنسون نمني عالما كاينا قالي بيت إيجادي بإنما مي وان كان كاي بربادة جدي namni manguddoo wahii namni waan kana kaa'e gaara mul'ataa jira naan jedhanii achi nama ergee nama barbaadee barbaadee manguddoo wahii naaf fidanii ka waan san kaa'e illee miti fakkeenyaaf wanni suni yoo wannoo gabaabduu irraa isinii tuqe waan amaanaa rabbii faa haffaznu itti san. Yaa obboleeyyan koo hadaraa rabbitti amaanata rabbii hin gatin lafatti amaanata rabbi yoo fete gaafachuu beekisiifan himaa salaata shananiif zakama baafachuu. رمضان صومو حجي دبلچو حرام حلال ادمان بافتشو وما دوغن انسان الرما فغاچو ربا نياچو دبون زنا فا بكچو مال يتاما فا اسما لغچو كجبا فنميما دبو دهجچو كيسا اربدون بيكا والحمچو حق بني ادم ديسو دهتچو ابليسو في ظلمو دغچو ربي نمن ديسو جدني ايغچو فولدره گيتچا هين اولو دابچو سنفا يادتني ربي مسداچو غافس نغا بهون ارما جباچو karaa nabii keenyaa kanumaa qabachuu kan san diddan kurtii beekadhaa gubachuu amaanaa jabeessu kullinuu chuuchuun deema amaanaa jabeessuun irra hin ulfaata guyyaa qiyaamaadhaa isatu jabaata mara dura geetaan isa si gaafata mara dura geetaan isa si gaafata haala kanaan osoo itti fufe sa'a tokko hin gaya haga har'aa الحفظ في الصغر دائمومة دائمومة ويتا حتى يبيلتي سونغين ما شاء الله الحفظ في الصغر كالنقش على الحجر جتون يكالسي كفتمان كنا ما شاء الله جزاكم الله خيرا بارك الله فيك شيخ وان هدو خيسد الديبتاني نيادة تشيستاني والرسم متك ربي نتي في دعوته خينا لها قدو ميوستان ناصر جما خيتين ديبيا شيخ ما في كافين إيه ستنتين إرديبيا إبساك خيسة باباتو تكو akkumaan ammallee umruma dargaggummaa keessa jirtaatiis hin fagaanne dargaggummaa tana keessatti waan hedduu arkitee jirta. Ifiifuu gaafa osuma umrii tana keessatti waa ol kaayyachuu fakkeenyaaf gaafa umriin tiyya hangana geesseen akkana ta'a akkana godha jee shabaaba keenya kana ka qaba qabatu ka gaafa rabbi subhaanahu wa ta'ala addunyaa tanarraa isa fuudhu hin beeyne waqtii rabbiin ajala kana rabbi لا يعلم الغيب إلا الله قرآن نجا غيبي يومك دونو يومك Fuunuu kana hunda waanuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalama keessatti duraan dabarseerra addunyaan tun deemu jirti. Dargaggoota keenya ka if irraanfatee waan hunda boruuf ol kaayyate maal yaadachiistame? Akkuma reefu ayata reefu dubbanne sanitti. Sa. يا رب وقال يا رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. قبرتش ربي قافدو إيه إفدوبة دي بي قاري دلقو هوه. ألم نعمرك ما جي ربي سورة خيستي سأمري شني فين خليني يا ربي. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر. عمري قرتين أني خيستي غرفة موك أبو سلا هري إسني خليني انتر يا ربي سبحانه وتعالى. قبود خمچو تيسو سنجچو. لا خغرفة مو غيس غرفة. وجهل من جهل وعلم من علم. خنافو رسولي صلى الله عليه وسلم ابن عمر في أميتوري مالجئين حديث ابن عمر مهيرة مالجئ إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وخذ من صحتك لمرضك ومن موت ومن حياتك قبل موتك. رسولي صلى الله عليه وسلم حديث سندورة جتش رسولي ابن عمر في الأميادة وهي الأميتوري ابن عمر سنر فوليتي إننيس إرجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إفرتك أبي دام سخنا دامي سندورو مو رسولي عليه الصلاة وهي جيني توري. حديث سن لفظي نجلا بدي جرم جبا سنتي. إنه عمر جين أنا ما خني يا تدرك وأنا عمر جين يا تدركه إنه عمر مالجا يو ربي قلقلسي قلقلومسي نابريتين إيجيني أمو مانتنا توبدو أمو مانتنا خيساتي يو حقني نما سرجراتي أمو مانتنا خفلي يو أمانة نما سرجراتي أمو مانتنا وانك أبدو بريسيتي أمانة نما اللي قبي فدو مخداتي جلا خايجة شو تجرا مالف أكو علمان جتوتي وقتين تي تنو أمرك أبدو مالي تسنبوداتي تيمتي تندبر تلي تيمتي. ابن قيم رحمه الله مالجي دؤرة وقتي آتي قرتي بلشتي ترها مالاجي دوء نماترة واني دؤرة بدادا وقتي نمني توكو بلشو راجي مالف جنان جي دوتي الدنيا أنا دسي باستي جي يرو بلشو نمو ربي أنا دسي باستي جي نمني توكو دوئي بدون الدنيا تنرى واني أدخوتا من الدنيا تناجي نمني توكو هو ربي الراجرتي شاغلمي ربي سبحانه وتعالى ذكروا را نمني توكو هجوني في شاغلمي صلاة الرهجو شاغلمي صومنا الرهجو شاغلمي الدنيا الرتيس ربي الرادهمتي آخرتي اللي ربي الرادهمتي دوتي مو الدنيا ما ندسي باستي أتيمو ربي الرا الدنيا تدجمون آخرتي اللي فول ربي أركض ربي سبحانه وتعالى سرا إلا نما توبتي ربي سايادتي قم ربي ديمي ولي خناف أمة الإسلام ربي سبحانه وتعالى بلما رفتو وان بروتهم مالجي ربي سورة قرا قرتي أولي خنا خيستي مالجا إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت يا رب. وعشان ربي أني أنبياء في ملائكة اللي نمتكلهم بيس نجا ربي سبحانه وتعالى أنبيون خيالهم بيخن جا ربي سبحانه وتعالى إن الله عنده علم الساعة ربي قفاتو وقتي قيان قيامة رابطو ربي قفاتو بيخ قيامان تون خيستو تلمنا ما قافين دورا رابطيف قافان دوانهم بينف أكنما أمانتنا دقيقة بوده هنجرتي دلقون قبا مالجان أكنما أما دوتي دلقي. أكنما اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا. نعم. واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. الدنيا تيتي أكنما زلالم جراتو تدلق هجتلو آخرتي تيتي أكنما أما دو ديمو تي هجتلو جاندوا مالجش لو كنا يجون يونا ما أرسل أمانتنا إيفا ما غافر يونا ما همت جرات أمانتنا إيفا ما غافر إيه يو أمانتنا رحيم أدمرتي جراتي وقتي تنرى Maaliif waqtiin dhuftuu teeti miti. Hireen ati qabdu tana, carraan ati qabdu tana. Eega duutee booda yaa fira koo, yaa lammii too, yaa abbaa koo, yaa haadha too, way haadha tiyyaaf osoo tola oole, way abbaa kiyyaaf osoo tola oole. Waqtiin akkanatti ani barcaa fi waan hin taane balleessu kan osoo haadhuma tiyyaa hojii deemee barcaa godhe, haadha tiyya bira taa'ee barceesse. Jettee sheenoo maal si godha? Haati tee osoo lubbuudhaan jirtu guyya tokko ati gabbaatee kiniina bituu fi dadhabde. Osoo lubbuudhaan jirtu eega isiin duutee booda sheenoo maal si godha duuba? Kanaafuu arraan tana keessattuu namni haadhaa fi abbaa isaatiin kufe waqtii haadhaa fi lubbuu lal rasuulli sallallahu alaihi wasallam wa'ati kulli dhi haqqin haqqahu je waa hunda akka isaa malutti haqa isii bakkaan gahiitii guutii kanniif ijaan ولنفسك عليك حقا ولربك عليك حقا ولأهلك عليك حقا جاء الرسول صلى الله عليه وسلم وقتي تنرى لبونتي حق أسرى قبتي تجاجل لبونتي سرى قبدو تجرى حق إسي خنو في قبدا ما شاء الله qabeenya qabduutirraa nama ati gartee haqa sirraa qabu jira kannuu fi qabdu. Haadhaa fi abbaa keetiif yeroo ati kannuu fi qabduutu jira. Rasuulli sallallahu inumaa maal jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wabil waalidayni ihsaanaa jee bara. Irra tolina yoo hiikoon biraa jiraatte ani hin beeku. Irra tolina waan jaamu, irra qabeenya waan jaamu, irra jecha bareedaa waan jaamu, irra waan tolina haadhaa fi abbaa keessaniif kannaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nuti immoo maalitti kan nu jira? Hiriyoota keenyaaf kan nu jira. Namoota dhugaa nama biraatiif hin kennee jechuudha miti. Garuu nama nurra haqa qabu dhiisnee amma akka shabaabatti nuti wanni nu miidhaa jiru maal beektaa? Tokko waa nu miidhu sheeka. Waa hunda akka nama danda'utti waa hunda harkaan qabanna. Takka bakkaan hin geenye. Haqa ilmaan keenyaa lakkisnee, haqa jaartii keenyaa lakkisnee, haqa haadhaa fi abbaa keenyaa lakkisnee, haqa maatii firoottan keenyaa lakkisnee waan silaa ta namni biraa itti nu waliin godhuu danda'u hunda shabaabummaa onni tana waan qabnuuf waa hunda godhuu hin danda'a jennee waa hunda keessatti yaalii goona. Bareeda waan qabu akkanatti gartee hinaafuun akkanatti. Dhuga dhuga dhuga. Laakiin immoo wanni tokko haa gartee namni itti addunyaa tana keessa fashaluun duraan dursee kaayoo addunyaa keessa jiru wallaaluudha jedhan ulamaan takka. Lammaffaa wanni ammaas namni gartee waqtiin isaa irra hammaattu nizaama waqtii tee tana ganamarraa ilaa salaata zuuritti waan gootu yoo karoora qabaatte waqtii tee tana ati gartee nama daangarraa baatee hin baraaxitu addunyaa tana. Kanaafuu namni musliimaa wanni dhaamu barbaadu. Osoo jirtu, osoo fayyaa qabdu, osoo dandeessu saganteeffadhu. Ilmii keetiif saganteeffadhu. Waan arra godhuu qabdu Oromoo godhu. Waan arra gootu Oromoo godhu. Jazaakallah baarakallahu fiik. Galatooma inshaallah sagantaan illee gara xumuraa achi deemu jirti. Sheekh gaafii dhumaatiin isin gaafadhaa. Gaafiillee osoo hin taane akkuma waliigalaatitti gaa jalqabarraa hanga ammaatitti barbaachisummaa yeroo dargaggootaaf qabdu hadiisaa fi quraanarraa kaasnee aqwaala culamaa irraa illee haasawaas baane mee amma daqiiqaa 2 waan hin guunne keessatti waan hafte jettu waqtii wal qabsiistanii dargaggoonni waan kana narraa dhagayuu qabaa waan jettan keessa babbahaatii dhaamsa abbaan ilmaaniif dhaamu ka dargaggootaa nuu dhaamtan nuu dhaama akkasitti insha Allah wal harkaa fuunee sagantaa teenya tan illee gara goolabaa geessine. Khayran insha Allah wanni martuu keessa baane haqiiqatan hadiisa reefu ka اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا وأمل لآخرتك كأنك تموت غدا نزني ومني أكا ونوتي فهمي أكا فهمي إنما كن ولد أبا اعمل لآخرة دنياك كأنك تعيش أبدا جتوني دنيا نجال أن ترى تشوف ويتوفيت تلاقون دند توانسين أبدا تعتب جتشو تلالي آخران أمو وانقيا بروت ربنو غدا جديني سنة كست تلالي جتشو أقرتني سن يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد قد جدين أما اللي مني نمني الدنيا تنتقولا القرآن بك دوت قدام باسي دبتي جرا الدنيا تقولا وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون جد ربي وإن يوما عند ربك قيان تقوش ربي برتك ألف سنة مما تعدون أكن لك ونتك إسل لك وتنسني ألف سنة تهاجر قيان تقو قيان تقو كم تقو ألف سنة وقا كم تقو تهاجر يو قيا ربي سن ساعة ديدم أفوري ربي رتكوني ساعة تقو ربي برا وقا أفرتمي لما كينا تاتي ساعة لما ربي برا وقا سدتمي أفرتاتي ونما نكملو كربي نكن نو ساعة لما Duniyaa tanarratti yoo waggaa 84 jiraanna jenna. Achi asitti dhuma amaaru ummatii beeyna 76 jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf duuba gartanii isin namni saniif guyyaa qiyaamaa ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. ربي dur dhaabatanii kakatan sa'a takka itti teennee jedhan rooppilaa meeqa hojjetanii biyya meeqa deemanii bakka waan fedha godhanii duniyaa tan irratti wanni namni barbaadu ilmi namaaf wanni barbaadu lazaa'iz addunyaa duniyaan lazzaadha iimaanni sa'aadha lazzaan tun waa sadi malee hin argamtu jedhan waa sadi walitti qabamuu barbaachisa ilma namaatiif lazzaa duniyaatti argachuuf waa sadi wanni sadeenuu ilma namaatiif walitti hin qabamtu ammoo duniyaa tan irratti walitti hin qabamtu lazzaa argachuuf maal barbaachisa humna barbaachisa yeroo barbaachisa qabeenya barbaachisa wanni kun sadeen argamuun dirqama namichi wayita humna qabu dargaggummaa kana qabeenya hin qabu humna qofa qaba wayita inni qabeenya argatu yeroo hin qabu humna miti yeroo hin qabu maaliif fabrikaa banatee maal banatee warshaa banatee daqiiqaa takka itti hin qabu dhandhamu jechuudha dhandhama hin danda'u sa'aataa duniyaa hin arganne lazzaa duniyaa hin arganne wayita inni qabeenya kana ijoolleetti ijoolleen geettee fi ka akka Naasir Kunfaan gahee fi abbaan warshaallee itti kennee ofii manatti as deebi'ee hin dalagadha jedhu waqteellee argatee qabeenyallee argatee humna hin qabu. Hikmaa rabbiitii walitti hin qabamtu. Wanni rabbiin gabrichaa walitti qabu sa'aadaa. Sa'aadaa jechuun ammoo lazzaa iimaanaatiin argatan. Muu lazaa izu duniyaa bihalaawata iimaan. Halaawaa iimaana ammoo wayita maraayyuu gabrichi karaa rabbiitti qajeelaa argachuu hin danda'a. Kanaaf duuba gartanii isinii haqiiqatan wanni halaawaa iimaanaa caaltu hin jirtu haqaa'iqul iimaaniif halaawata iimaan jedhee ulumaa'iin addaan baase kanaaf gartanii shabaaba keenna rabbiin gartanii isin halaawaa iimaanaa isaanii haa kennu nama halaawaa iimaanaa argatu isaan haa godhu wanni isaanii dhaabnu kanuma waan nafseetinallee dhaabnu kanuma haqiiqatan وجزاكم الله خيرا. بارك الله فيك إن شاء الله أستاذ ناصر دقيقة تكانوا حفظاني قامت أمورا جيني جرة dhaamsa waliigala mata duree tana jalatti yeroo fi dargaggummaa waan amma ammaa keessa baanirraa waan irraa hafte jettu yoo qabaatte daqiiqaa takka keessa nu goolum. حديث ريف الرسول عليه الصلاة والسلام إذا أمسيت فلا تنتظر من عمر جيسوني حديثني لفظين سندورة رسول الله صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل الدنيا تنخيستي نما أكا ولا نما تهي akkasumatti nama imaltaawaa tahii jaan akka nama imalarra jirutti fudhadhu malee nama abadan zalaalam jiraatu zalaalam addunyaa tana jirutti sitti fakkaattee waan qabattuu fi waan dhiistu wallaaltee karoora dhabdee kaayyoo addunyaa tanarra jirtuuf wallaaltee rabbii onneeti han dhulfatu sammuuti han dhulfatu lubbuuti han dhulfatu yerooti han dhulfatu fayyaati han dhulfatu rabbii gabbaruun haqa gartee gabbartii qabu san dhiistee fedhii ta'e hin gabbariin fedhii ta'e jala hin deemin fedhii ta'eetiif hin jilbifatin fedhii rabbii fi rasuul qabaannaan umriin xiqqoon ati qabdu sun akka nama gartee amata miliyoona jiraatetti yoo ati umrii xiqqoo amata 50 fi 60 70 qabdu san jiraatte yoo duutee boodallee ilaa guyyaa qiyaamaa akka imaam Bukaarii ilaa irraan tana dubbachuu jirra imaam Muslim ilaa irraan tana dubbachuu jirra ummata umrii xiqqoo jiraate garuummoo zalaalam addunyaarra jiraate ta'an duuba eega gartee du'anillee faantii isaanii nu keessa jirti maaliif gaarii isaan nu keessa dhiisanii jechuudha kanaafuu rasuulli sallallahu alaihi wasallam laa tazaalu qadama abdi yawma alqiyaamati hattaa yus'ala an arba'in suni waan shabaabii fi waan ati irraan tana facaafatte boru muratta kanaafuu kheyrii facaafadhaa bakka gartee namiimaa fi غيبة في نما همتو في نمولي درو في فاميلي أدان خطو في شيشة في فرشو في قمارة في زنا في ولي في باري في خن هندنو دتشنا ترى دابتتون مالجي رب سبحانه وتعالى إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها ويا رب أدو دتشين أترى أبتتم هندو ست دبرتجرا اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ويا رب أفان خينيا خانا غرتين وكأبي هركي دبت ملي خينيا رجانو رباتو دفا بكي أتي أبتي هندينو ملي تيتون بكا كنان أبي خنافو أسو الدنيا رجرتو أسو نمني رحمة سيفنجون أسو رحمة ربي برباني أتوما نور رحمة في جود أسو لبون أنجرتو واني دامو شروع دي رماهي جرجرو لتي رجرا أمة خينيا نتي هندينو نمني دوكو كرنجرو نمني خطأ ننجرو كل بني آدم خطاء وخير الخطاؤون التوابون رسول الله صلى الله عليه وسلم هورتين إلمان آدم هندينو هورتين آدم هندينو ندوكو غورتي جي رسول صلى الله عليه وسلم غرومو Irra gartee colleen irra nama gartee waa hubate irra gartee nama gartee dilaawa namaarraa rabbii biratti akkaan jaalatama nama badii san baditti beekee aboo waan kalee balleesse san boorullee deebisee hin balleessine eega dogoggoratti tahuu beekee irraa toobatee gama rabbii deebi'u tadabarte nuti hundaafuu rabbii araaramu hiree qabnu tana yeroo qabnu teenya taa'uma qabnu tanaa teenya malee tan dabarte osoo waan feene goone deebisuu hin dandeenyu keessattuu dargaggoon dubartiin hin dagamina humni teessan isin hin dagin bareedumni keessan isin hin dagin qabeenyi fedhinnaan isin hin dagin. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه أضله الله جا ربي سبحانه وتعالى. ما أدي سجا ربي إنما قرتي فدين إسا قرتي جبرتي تاتيف رب قلبي فديتهن جبرين ربي جبري خناف أمة خينيا جم ربي هادي بنو أكوا أما ديما جرو خنا هندا خوني زنان هدماتو خجمن هدماتو ظلمن هدماتو والإيبون هدماتو والروريسون هدماتو خنافو خنا هندا هالكيسنو جم ربي هادي بنو جم ربي سبحانه وتعالى هابك أنه نمن ربي تبكته والله إر خيري وان بكبر غاري بكته خنافو جبالنا ربي سني هلافسو أجا سنتابراتين قولي ديمنو نداوتشو خيسانيف نولين ترو خيسانيف أمسخنا ولي دبرسا ولي فجأسا هاجم ولي ولي تنقر قدنا أما هريانتي خبرة وان برا لارو جرا وان برا دقيفة جرا جمع إبساسين دبرسنا بارك الله فيكم. ما شاء الله جزاك الله خيرا بارك الله فيك. شيخ خينا hedduu galatooma imaltuurraa dhuftanii osoo dadhabbii qabdan ziyaaraaf dhuftan isin keenyee dila kan isin tursiisne waan khayriiti gaa dargaggoota keenyaaf dhaamtan hedduu galatooma rabbiin umrii nu keessatti isin haa dheeressu rabbiin ilmii teessan keessa barakaa haa kaayuu maatii teessan keessa waan hunda keessa rabbi barakaa isin haa kaayu akkasuma ustaaza keenya ustaaz Naasir hedduu galatoomi sagantaa tana walit deddeebine sheekha isinii sanga as jirtanitti sirritti osoo keessummummaan taane itti qophooytanii dhuftanii dargaggoota keenyaaf waan barbaachisaa hunda yeroo irraa mata duree irraa jijjiirree dabarsitan abdii qabna. Arraa waan turtiin wajjin taasisaniif galatooma isiniin jenna. Daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa kan hanga ammaa daawwachaa turtan qophii dargaggootaati. Sheekaa fi Ustaaz Naasir wajjin wanti kaasnee mareechaa turre yeroo fi dargaggummaa. Qophii tanarraa waan hedduu bu'aa buufattan jennee abdii godhan. Rabbiin warra waqtii ifiititti fayyadamee addunyaa fi akhiratti milkaa'uu nu haa godhu isiniin jecha. Dargaggoonni waqtii teenyatti fayyadamne addunyaa akhiratti rabbii keenya kara inni irraa nu barbaadu bakka inni itti nu barbaadu haa mul'annu isiniin jechuu barbaadna. هذا وبالله التوفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب الخير عشاق المعالي بناة المجد أشبال الرجال لهم بقلوبنا حب تسامى وتقدير يزيد مع الليالي وتقدير يزيد مع الليالي. شباب الخير عشاق المعالي بناة المجد أشبال الرجال لهم بقلوبنا حب تسامى وتقدير يزيد مع الليالي. شباب الخير عشاق المعالي بناة المجد أشبال الرجال.